Abbaani Nabi Muhammadiitii fi abbaani Nabi Ibraahimii amantiin isaanii maali? Maaliif asaaba galan isaan? Waaqayyo isaan turan. Warra shirkii warra qindii waaqayyotti godhu. Okay, ishii isin ka isaa jaalattanii fi laa ilaha illallah isaa rasuulallah jechuu dhiistanii osoo nabiyyoonni meeqaame ka Maaliif hin isaan jennu? dura ergameeru osoo jiru. Jechaa jiraan akka Akkamitti? quraana keenya. Maal jechuudha? أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد الرسول أشهد أن لا إله إلا الله وأن عيسى رسول الله جتات من جرو Hin jettani. جتني كم من Muhammad جت Rasuulullah. كونوا جده أشهد أن لا إله إلا الله وأن عيسى رسول الله جنة Dhugaa rabbi aguma achi جري amantaa من kana جري islaa kiristaana kana mormu jammartaa akkasitti amanama. Laa مال ilaha مرو قافم illallah قرآن Muhammad مال Rasuulullah. because مالف جنة بيتو جارة أصون قرتي رجيفدو أرى مو من ministeera ke قرتي ملص مو دكتور أبي يوسين جان أينو ديبست Abiyyi. ملص قبري خيس جراتوس الدنيا رجراتوس مو من ministeera جرام وانجرام Reeffaan muummee ministeeraa jedhani abiyyiin muummee ministeeraa jedhan malee. ملص مو من ministeera تي مو من ministeera تي متي Dura muummee ministeeraa tureeraa garuu amma muummee ministeeraati إن miti. بقطة مو من ministeerum ما سن مو من ministeera تي مونتاني Ta'eera garuu. الرافو دمته Eekaa erganii du'een booda ka biraatti irraa fudhate. أوكي tole warri gartee arra jiru muummeen ministeera isaanii Dr. Abiy jedhamu Mallas Bara Musee Waaqayyo abbaa beekanii garuu akka Yesuus gara biyya lafaa amsan dhufamu isin hin jenne beekan. gaafii achirii si gaafadhe salphaa bara Museedha Waaqayyo tokkicha abbaa Waaqayyo isa Israa'el san gara Museetiin beekamoo gara Iyesuus ni hunjiru bara sana isaan beekan gara min beekan Yesuus hin jiru garuu akka Yesuus gara eenyu biyya saba lafaa dhufu Israa'el mana eenyu barsiisaa saba ture Israa'el malee. eenyu saba Israa'el keessa miilaan deddeemee barsiisaa ta'e kan barsiisu ture karaa Waaqayyo tokkicha kan barsiisu ture yaa Israa'el dhagiyaa Waaqayyo goofticha keenya takko jedhee kan barsiisu ture saba Museedha Iyesuus immoo Museedha Museedha garuu Museen jecha Goobas. mataa ofii hin barsiifne Goobas. jechuma Yesuus Bara- irraa dhagee barsiise malee. Iyesuus irraa isa dhagee fi bakka itti irraa dhagee Sagalee kaa waa inni itti dubbateen waan itti dubbateen jedhe eessatti dubbate ni hunjiru ni hundalanne waan si okay Isaayyaas Daawit raajiidhamu raajii miti barsiisaa miti Daawit raajiidha. saba isaa barsiise moo hin barsiifne Museen moo saba isaa Waaqayyoon barsiise Waaqayyoon akka itti waaqessan barsiise moo hin barsiifne barsiiseera. barsiisee jira eenyurraa dhageetti dhugicha barsiise Museen yaada sammuu ofii qofaa osoo hin taane Laa ilaaha. Waa'ee Musee asitti haasa'u jiraani? barsiise. Daawitiin sitti haasa'u jira Daawit okay Musumaan si qabadha Museen dhugicha eenyurraa dhagee Waaqayyoo kamirraa dhageeti saba isaa barsiisu ture biyya lafaa Yaada rabbi irraa dhagahee barsiise yeroo isaan Rabbii isaan kamirraa? illee rabbiin bira ture. Rabbii kamirraa dhagee barsiisu ture Abbaa isaa. abbaa isaa okay Yesuusii mitimi Yesuusiif abbaan illee tokkuma isuma biraa bahee gara biyya lafaa fidi ragaanaa kana Yesuus Kiristoos abbaadha bakka itti jedhame ammaan gooftaa sii fudhadha Yesuus sagalee akka dura ture garuu ofii aboo sagalee fi gartee ani gartee wacuu fi kan wayisi gaafadhe Yesuus abbaadha moo ilma Yesuus akkitti maqaan ilmaa itti moggaafame gara biyya lafaa kana dhalatee waan aboo dhufeef maqaan jarri namummaa kun yooniif gartee obboleessanii qabdaa jedhani obboleettiin tiyya umriin isin akkanaan akkanan jedhin ka waan si gaafadhe maalin si gaafadhe maalin sin jedhame
Na irraanfachiiste. Maal siin jedhe? Kais Haa? inga fadhe osoo nan deebi ni as deebi. Okay, sirraa xumurame. Waan siin jedhu Yesuus maqaan ammas gaafadha waa'ee Yesuus waan uummata raajota duraa dhiise. Eenyutu Museedhaaf seera kanne? Abboomii. Bistanii Gaafadhu iyyuu Agaabii na gaafadhu gaafachuutti waan na jirtanii. gaafatte bara waan abbaan Nabi Muhammad abbaan tana gaafatte kaan achi booda gama na Gaafadhe deemtee waan iyyuu ni na taate gaafadhu. malee. Neetwoorkiin keessatti na dhageessaa hin jiru. Gaafadhu. Gatii xaanatti hin barbaadiin jetta isinuu uummatta. Gaafadhu. Ustaas dhaa osoo natti hin barbaanne naa deebisaa. Yeroo ammaa quraanni kun Nabi Muhammadiin irratti bu'e akkasiin beeknallee garuu akkasiin dhageenye irratti uummanni kanaa dura Nabi Muhammadiin dura ture sunniin bara nooyi galaanaan uummata hambiseen durallee saboonni baay'eetu tureera. Isaan amantii maal qaban kun quraanni dheengadduma Nabi Islaam. Muhammadiin irratti bu'e. Islaam. Akkamitti islaama ta'an? Okay, direct man si gaafadhu. Abrahaam Waaqayyoof masakamu. Dhimma sakkamee. Yesuus Waaqayyoof masakamu. Yesuus inni nu waaqa. Akkamitti waaqayyo masakama? Aboo waan si gaafadhe ani waan Yesuus waaqa asiin hin Ibraahimuun jenne. isaa ajajamee jiraata. Waan si gaafadhe naa deebisi. Islaama jechuun achi boodaan si hima. Waggaa 100 meeqaan siirra deebi'a kana duraas. Waan narraan si gaafadhaa qoy. Aadam Waaqayyoof masakamu. Masakama. Nu Waaqayyoof masakamu. Lut Waaqayyoof masakamu. Isaaq, Abraham, Salamoon, David, Eenyu, Yesuus hundi isaanii Waaqayyoo tokkichaaf masakama moo hin masakaman? Inni masakama. Luuti. Allake Waaqayyo Islaama jechuun masakama. akkasuma. Islaama jechuun Waaqayyoo masakamu jechuun akkasuma. Eenyu ni reeshiiti waaqayyoon sun nullee masakamnaafi. Waaqayyoo tokkicha, Waaqayyoo Abraham, Waaqayyoo Isaaq, Waaqayyoo Eenyu, Waaqayyoo gartee ka Israa'el kan jedhamu, Waaqayyoo tokkicha san, Waaqayyoo tokkicha abbaa jedhamu san, abbaa jechuun uumaa waa hundaa jechuudha. Tokkichi sun eenyu ni reedni. Islaama jechuun si galtee, duroota Islaama jechuun si galtee, galtee. Islaama jechuun si galtee, tokko miti sin bira sadii. Sila akkas taate wayyaa miti. Tokko nullee kan. Islaama jechuun si galtee, Islaama jechuun si galtee, Islaama jechuun si galtee. Inni islaama jechuun isaatti amananuun beeku garuu islaama jechuudha. Islaama jechuun hiikoon si galteen jedha. Ati waa barachuufis hin deemtu, waan barsiisuufis hin deemtu. Akkanuma goggoydu fira waraqaa katabatee deemuuf bakka gaafadheetuma dhugaa taatu dhara taatus. Takka waan asi hin jiru fudhachuu takka waan ati naan jettu fudhachuu. Okay. Sooretti dhaggeeffadhu. Waan jedhe islaama jechuun dhaggeeffadhu. Asiin dura siimeetiin jira. Islaama jechuun irraan si deebi'e. Jechi islaama jedhamu. Afaan Oromootii miti. Soorettiin afaan Amaaraati moo afaan Arabaati moo afaan Oromooti? Afaan Oromooti. Goobas afaan Oromooti. Islaamni afaan Amaaraati moo Arabaati moo Ingiliffa moo afaan Arabaati? Afaan Arabaati. Afaan Oromoo min maalatu no? Afaan Oromootti yoo hiikan. Hin beeku hiikaa isaa garuu islaama jechuun akka afaan Arabaati hin beeku. Okay, siifin mayya. Qalama ni qabda. Irraan deebis qalama qabadhu katabadhu amma. Irra deebeen si gaafadha. Deeqaa takka booda akkaati. Siin qorachuu deema. Siin qormaatu. Ishimee qalama qabarraa. Qalama fudhadhu qalama. Arra booda uuma islaama jedhamuun gaafatin. Hagguu namni takka namatti himi mana barumsaa jettee caa jaanii guyyuu salmara si deema. Si garsiisan ol kaatee bilaakboordii irra barreessa. Ulii qabatte kuni jaama jette ulii naman gaafatu. Baasetti hin ta'u. Islaama jechuun amma si barsiisuu deeman. Yes. Do you know the toilet that I gave you to? Which one? The toilet Jesus gave me to when he came back from the lager. I think I put in there, yeah. Open the drawer, yeah. Check it in there. Yep. Kalama fidatte sooretti. Mama, how could you mommy make it? Ayye. Kalama fidadhu. Hey guys! Guys! Ya Rabbi, taaptaa godhaa jiran.
Abdulakim jirtu. Kuno, lukkuun taraa sadii siyyite ganteetis Yesuusin. Aseet, Hamdi, lukkichi taraa sadii ijee bakka. Jadi guutatee Sadii jira. guute. Itti deebise ammaas kuno. Aboo Muhammad illee gante kun. Hay. Kuni pe Yahudaadhaa oli. Khalas isin macaafa ganuu deemti ustaaza. Macaafa ganteeti Iyyasuusii fi Nabi Muhammadin deemuu deemti khalas. Boqon ammatti kan nu deema ganuuf deemte macaafa boqon Ayye. Quraanii dhugaa bira yeroo nu arrabsine. ammaas kuno itti deebi'e lukkichi kuno dhaggeeffadhu. Lukkichi mallattoo maaliiti gantuuti. Shanan salaataa qaba. Lukkutti nama nuni Yesuusii Salaata wallahi subiidhatti si kaasu jira gurbaan. Okay ayyee qalama fidattee. Islam jedhe katabadhu mee Islaama jedhe katabadhu. Akkuma bakka feete ulii umrii ta'e. Guute salaan nebbo shanan salaataan dura jira kunuun akkana.